Jiruun. فليمسك. فليمسك haa qabuu jaa. أو ليقبض. Takkaa haa qabatu. بكفي. بكفه sanacha isaatiin haa qabuu jaa. أن يصيب. أن يصيب akka hin tuyneef. أحدا من المسلمين. Tokkoo muslimaa akka hin tuyneef sanacha keessaniin qabaa jee. Gu bakka namni hedduu itti olitti dhufe dheeytan akkana harkarra kaayaa jee waan ni teessan. Waan qaraa habalee teessan akkana fannifattee gudeemtu kanatti qarasii irraa harka harka keessa. Mancaas qarasaa akkana qabattee deemti. Maqawwees akkana afaan irraa harka kaayyattee deemti. Akka nama hin dirreef akka nama hin tuyneef. Abdallaa ibn Umar akkasitti namni tokko waraanee bargaaf tokko. Hajjii keessa jiranii namni waraana fudhatee deemu jira. Yaabbii irra jiraa miree farda irra jira. Namuu akkanuma wal keessa shalfaa. Akka oduma kana deemaniiti hirphasaa kana hawaasummaan namaa tuqe. Waraanni namaa tuqe. Hirphisaa ol dhiigitu. Dhiinee odoo yaa'u isaa fi farda isaa waliin maxxanse. Farda irra itti yaa'ee kaa fardaa fi isa waliin walitti yaa'ee itti goggogee waliin maxxane. Maaliif? Diramee miree eegi diramee ofirraa dhiiga isaa yaasaatumarra taa'e. Odumarra taa'uu tursiisuuti waliin maxxane. Oguutiin boojuu miilli itti maxxane farda. Akkasitti namni gabbee waan har'aa buqqaasaa jee namni gabboonii suuta jijjiisanii fardinii fi inni waliin maxxane mire suutarraa buqqaasa. Akkasii Abdallaa ibn Umar akkanatti boo namni diree bara namaatu danuu diree jedhanii kaadanuudha. Akkasitti gaafas mootichi Hajjaaji. Hajjaaj bin Yuusuf itti dhaqee bara. Aboo Abdalla wayyoytee boo dandamattee jee. Oo maaliin dandamadha siin na diree jee. Een si diree immoo innaan simaan na diree jee. Aboo kamitti na si diree jennaani. Ati meeshaa guyyaa uummanni meeshaa baachuu hin qabne. Guyyaa uummanni meeshaa waraanaa baachuu hin qabne meeshaa waraanaatis fudhadhaa uummataan jettee. Si kaajee namni ajajee uummata akka fudhatan godhe simaan na diree jaamte kaajee. Bakka silaa waraanni itti hin eegamne bakka ibaadaa maskiida fa'a hajjii fa'a meeshaa waraanaatiin seenuun hin ta'u jechuudha. Meeshaa waraanaatiin hin seenu. Bakka tasaa seentee noo afaan sii qabdii deemuu ni qabdu jechuudha. Akka nama hin dirree. Haaya. أن يصيب أحدا من المسلمين. Akka nama muslimaan tuyne jecha harkaan qabadha. منها بشيء. Minaa qarasii irraa bishee wayin akkan tuyneef. متفق عليه. Gaariidha. وعن عمر بن بشير رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin jee. مثل المؤمنين. Fakkiin mu'mintootaa jaa. في توادهم. Wal jaalachuu keessatti. وتراحمهم. Tolaa walirra deebi'uu keessatti. وتعاطفهم. Wata'aatafi tokkuma tolaa walirra deebi'uu keessatti. مثل الجسد. Akkuma qaama tokkooti. إذا اشتكى منه عضو. Isarraa hogguu fayyaa dhabde oduun humni takka. تداعى. تداعى له isaa wal jaamte. سائر الجسد. Afaan qaama. بالسهر. بالسهر ليلة واليوم. والحمى. بالسهر قاطرة واليوم والحمى ليلة واليوم تجي. متفق عليه. Ni qaaxiroonnaa fi ni laydoonaa fi kottaa jettee qaamni wal yaamte ijji qaaxiraa bultee qaamni layda bula jechuudha. Akkasii muumminni yogguu tokko tuqame kaan bakka jiru hadoodaa. Filistiin yogguu tuqamte harma hadoodaa jechuudha. Haaya. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال Jee. قبل النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin ni dhungate. الحسن بن علي. Hasan bin Aliyyi dhungate. رضي الله عنهما. Irraa jaalatu. وعنده الاقرع بن سحابس. Aqraa ibn Haabisiif bira jira. فقال. Ni jee. الاقرع. Aqraa ni jee. ان لي. Inna lii naaf jira jee. عشرة من الوالد. Ilmaan 10. رضي الله عنها قالت. Hiika gammadee akkana qaba. Nama gammachiifti yoo. Gammaddee yoo. Man laa yurhamu man laa yarhamu laa yurham jee yoo. Ijoollee irraa rabbiin isin rahmatuuf jee. Hayyee. وعن عائشة رضي الله عنها قالت. Jette. والله ما نقبله. Wallaahi waan dhungannu gaa jaani. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin ni jee. أو أملك. Awa amliku ji. أو أملك. Eessaan isinii fuudhare. إن كان الله. Rabbiin ta'e. نزع من قلوبكم رحمة. Qalbii teessan irraa rahmata ka fuudhe yoo ta'e ani isaan isinii fidare jee. متفق عليه. Namni ijoolleen dhunganne rahmata rabbii keessaa fuudhe. Muttafaqun alayhiidha. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال. Wayi namni garii ijoollee masaatuun maree baabar. Teessumatti hin dhiisu. Hin jaalatu. Numa jibbu ijoolluma tana reebu. Dhalaanis akkana harka tokko qabdee faara raaftee kanatti bakka lafa bu'u. Abootuma gubatti gadi hogguu waan nyaachiftuu dhabde hiraarte bar rabbumaa jiraachisu jedhe ijoollee gadi ijoollee nama gadi ajjeesu feete haadhaa fi abbaa ajjeesu fedha. Ijoollee xiqqashoo homaan beene daa'ima tana inni taphadhattee achi deemte kamaa dhachii goota tabala isin qabata. Isa itti gartee rahmata tokko hin qabdu jedhu maal irraa dhalte dura? Haa silaa dhaluu dhiiftee rooyya. Tole. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال Jariir jee قال رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiin ni jee من لا يرحم الناس nama namaa raammanne لا يرحمهم الله. Rahmatuuf jee. متفق Rabbiin hin عليه. toluuf jee nama namaan tole rabbiin toluuf haa. دوني بلا مصوصي Kun naamusa qaama torba booda. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول Daa'ima الله afaan hin صلى الله barre. عليه وسلم Daa'ima afaan hin beekne tumanii ba. Taa'i maal jaan arman teessu kun jettee nama kana itti gootu. Hedduu dhalaa waa gurgurtu kan karaarra teessee waa gurgurtu ijoollee bira keessa. Akka kannattuus hin qabdu. Haaya. Teessee rabbi gas hin godhin. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان قال Nabiin jee اذا صلى احدكم tokkoon kennan hogguu salaate. للناس Uummataan hogguu salaate. فليخفف Harree ma dhungatan sun si? Ajaan na dhungatu jenne bira galtu. Yeguu warqee bira. Kan yeguun achi jiruu isheen gadi dhungadhaa jee maali yaaguun jala. Keessaa ta'ee falallaafaa jira. Oguu imaama taate haa masgida ganda fooqii sanitti. Amma dandeessitu hin banin salaata. Hin dheereessin. والسقيم Irraa gaggabaabse. والكبير Wasaqiimi dhukkubsataa fa'aa jira. Walkabiiri manguddoo fa'aa faana jira. وإذا صلى أحدكم لنفسه Qobsaa oguu salaatu. فليطول Haa dheereeffatu. ما شاء Amma fedhe qoobu salaatu. Giseen hin beekne. متفق عليه. Tokkummoo nama salaachiftu gaggabaabsi wala sirifaa naa ta'e nafaa qolwallaa faa kanumaan salaachisa. Maaltu sirra kaa'ee dheera? Ayyee subii saffaa takka cinaa saffaa fa'a. Aayaa وفي رواية tokko ka duraa saffaatti garaate. إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin sutte لا يدع العمل dalagaa garii kadhii sutte وهو يحب أن يعمل به oduma dalaguu jaalatu خشية jibban isaaf أن jecha يعمل به الناس ummanni isii فيفرد ummanni isii dalagee fayyifrata بهم. isaan irratti jaa. متفق عليه. متفق عليه ما يبدل القول لدي جانو سنجان jechi kiyya waliin jijjiiramuu deem hin jenneen hin Muhammad hin jennaan al-amnu min jihati naqsi laa min jihati ogguma duraatu ulee amma sirraa gadi hin buusu shanan sirraa shariiba kewwaa nama nyaatee dhugee na keessa godhaatiin bulaa isin akka kiyya hin dandeessan jiru متفق عليه. gaarii ummata raamatu mukutu معناه maanaan isaa يجعل yajaalu ni godha في na keessatti قوة dhuguma nama nyaatee dhuguun rabbiin keessa kaaya. Inni waluma dhaabala. Hin nyaatu hin dhugu. Guyyaa lammaffaa sadiifaa. Sii galtee amma. Eeyya jaalu fiyya qawwata man akala wa shariba.